Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, welcome back to my channel. Video kiyya har'aatiin jaalalleen kankee yookiin abbaa warraa kankee gaafa shamara biraa sirratti ilaallachuu jalqabe amaloota inni sitti mul'isu sitti muudha deema jechuudha. Viidiyoon kun wal shakkii isin gidduutti uumuudhaaf osoo hin taane yoo rakkoon akkanaa dhuguma jiraate dursitee of eeggannoo gochuu akka dandeettu si fayyada waan ta'eef aga xumura viidiyoo kanaatitti qaamaa qalbiidhaan na caqasi. Sandra garuu viidiyoo kiyya darbe irratti laayik godhaa isiniin jedhee ture. Isinis laayik gootanii na boonsitanii jirtu. Galatooma gartanii yuutuubiin afaan Oromoo hin beeku. So viidiyoon ani isiniif hojjedhu akka isin fayyadu ka beeku yoo isin laayik gootan. Yeroo san namoota hedduu bira geessee viidiyoon sun akka vaayiraal bahu taasisa. Kanaafuu yeroo kamuu viidiyoon kiyya yoo isin bira gahu laayik gochuudhaan eegala. Anis yeroo san dafee viidiyoo gad isiniif dhiisaa jechuudha. Ceesisa booda deebina. Addunyaa kanarratti wanti akka yerootti qaalii ta'e jiru. Mallaqas ta'e waan biraa hojjattee xaartee fi itti dhimmamtee fiduu dandeetta. Yeroon takka dabarte garuu of duuba namaaf hin deebitu. Rileeshnshiippii jaalalaa keessas taatee, even gaa'ela keessa taatee namni nama kiyya jettee ati ofitti qabde of bira si kaayee yoo filannoo biraa sirratti ilaallatu arguu caala akka shamara takkaatti wanti nama dhukkubsu hin jiru. Taadhaa wanti akkanaa kun yeroo uumamu mallattoolee tokko ni agarra. Garuu nama sana waan jaalannuu fi waan amannuuf akkas nurratti hin godhu jennee sammuu keenya amansiifnee teenya. Gaafa sadarkaa dhumaarra gahee innis waan barbaadu hunda mijeeffatee jireenya isaa keessaa si luqqisu keessi kan kee si miidhama. So isteejii san bira osoo hin gahin mallattoolee jahan ammasitti mukanneen keessaa atleast afran argaa jirta taanaan obboleettii xiyya. Dursiitii of eeggannoo gochuudhaaf yaali. Mallattoon inni duraa fi inni jalqabaa dhiirri tokko gaafa shamara biraa sirratti ilaallatu mul'isuu eegalu waanuma argeen si wajjin wal loluu jalqaba. Look, baay'ee ijoolleen dhiiraa qaaqaa fi lola hin jaalatan. Waan akkanaa kanarratti hin ta'u nu warra shamaraniitu aktiiviidha. Bubbee kaasuu, qaaqa soquu, loluu, aaruu waan akkanaa kana kan guddisu nu warra shamaraniidha. Ispeeshaalii ilmi dhiiraa tokko si jaalata taanaan እንኳን lafaa ka'ee qaaqa si soquu miti. እንኳን ውሃ ቀጠነ እያለ ከአንቺ ጋር መጨቃጨቅ አይደለም osoo atuu waa balleessite osoo atuu waan jabduu itti balleessite obsee bira tara. Maali jennaan badii ati isatti balleessite san caala si dhabuutu isa miidha waan ta'eef badii tante sanuu obsaan irra siif tara. Kun ta'ee osoo jiru dhiirri tokko waanuma argeen waanuma xixiqqishuu soqaa qaaqa si soquu jalqabnaan obboleettii xiyya. Maaliif jedhiitii of gaafadhu. By the way, amala ijoollee dhiiraa keessaa takka gaafa shamara biraa sirratti ilaallate. Takka ammoo gaafa rileeshnshiippiin inni si wajjin jalqabe isa nuffisiisee sirraa deemuu barbaade takkaan afaan baafatee narraa deemi nageettee jirtaa siin jedhu sababa si soqa. Waan garagaraatiin si mufachiisaa sirraa fagaataa yeroo kan kee sirratti qisaasa. Kana ammoo maaliif godhaa? Haga gaafa shamara bakka kan kee isaaf buutu argatutti ufuma cinaa si kaayee filannoo isaa sirreeffata. Gaafa daandiin isaa isaaf qajeele yeroo kan kee sirraa gubee miira kan kee sirratti ajjeesee xumura irratti deemi siin jedha. Kanaafuu yeroon xumuraa sun osoo hin gahin ati dursiisii dammaqii siin jedha. Qabxiin lammaffaan dhiirri tokko gaafa shamara biraa sirratti raawwatu mul'isu ammoo inni kun warra gaa'ela keessa jirtaniif. Abbaan manaa kan kee gaafa gadi bahee shamara biraa naannessuu jalqabe wantoota yookiin mallattoolee inni mul'isu keessaa inni tokko siree irratti yeroo si wajjin dabarsu hir'isaa deema. In jeneraal fedhiin inni siif qabu ni hir'ata. Baay'ee takka xiqqaata. Or ammoo yeroo waan kana si wajjin raawwatu si wajjin akka gammachuu hin qabne akkasuma ammoo wantoota biroo waan kana keessatti waan addaa wayii irratti arguu jalqabda. Kos namni kun shamara tanaa wajjin gadi bahee waan kana maybe raawwataa jira ta'uu danda'a. Waan haaraa isiin itti mul'ifte san fidee sirratti yaaluu jalqaba. So gaafa abbaan manaa kan kee siree irratti hariiroo yookiin ammoo fedhii si wajjin qabu hir'isaa dhufe. Akkasuma ammoo gaafa siree irratti waan tanaan dura godhee hin beekne waan haarawaa irratti arguu jalqabde
wantoota haarawaa sitti mul'isuu jalqabe obboleettii jira. Ammas waatu jira shakke. Baay'ee wayii gaaf tokko intarvii nama gorsa gaa'ilaa kennu tokko yeroon daawwadhu akkas jedha. Labaalish እንደ ሚስት ብቻ ሳይሆን እንደ ውሽማም ሁኝለት jedha. Afaan Oromootiin abbaa manaa kan keetiif akka haadha warraa qofa osoo hin taane akka saayid chiikii yookiin immoo shamara isii alatti dubbisanii ta'uudhaafiif yaalii jedha. Asirratti garaagarummaan haadha manaa fi saayid chiikii maali beektu? Haati manaa waan akkanaa kana hariiroo yeroo abbaa manaa isii wajjin raawwattu akka dirqamaatti fudhatti. Akka waan fedhii isaa qofa guutaa jirtuufiiti isiirratti dirqama ta'etti waan fudhattuuf waanuma inni fedhu qofa gootee biraa kaati. Isiin ala jirtu sun hoo saayid chiik jedhamtu sun haadha manaa isaarraa isa fudhachuu waan barbaadduuf isii san caaltee argamuu feeti. Kanaafuu waan inni barbaadu san qofa isaaf godhuu osoo hin taane akka isa itti gammachiisuu dandeettutti waan kana isa wajjin raawwatti. Kanaafuu ati saga danda'amin akka haadha manaa qofa taatee osoo hin taane akka saayid chiikii ta'uudhaan abbaa manaa kan kee gammachiisuudhaaf yaali. Mallattoon sadaffaan abbaa warraa yookiin jaalalleen kan kee gaafa shamara biraa sirratti ilaallachuu jalqabu mul'isu ammoo yeroo isaa hunda bilbila isaa irratti dabarsa. Kana yeroo jedhu warra hojiin isaanii bilbilaan wal qabatu hin ilaallatu. Fakkeenyaaf ani dalagaa gara 3 fi 4 bilbilaan hin dalaga. Kanaafuu guyyaa guutuu bilbila kiyyaa wajjin konneekt ta'eetiin hin oola. Akkasuma namoonni hojiin isaanii bilbilaan wal qabatu jiru. Warra kanneen ilaallatu. Haa ta'u malee jaalalleen kan kee yookiin abbaa warraa kan kee guyyaa keessa kan duraan bilbila isaa laaltu, kan miseejii isaa yoo laaltu homaa siif hin jenne, kan yoo bilbilli isaa bilbilamu nama san kaaftee dubbistu sitti hin dubbanne guyyaa keessa bilbila si jalaa dheessuu ni jalqabe taanaan yoo miseejiin isaa iyyuu rifatee ol ka'ee bilbila isaa fuudha taanaan in general amanee bilbila isaa sitti dabarsee kennuudhaaf hayyamamaa miti taanaan ammas rakkoo wayii jira shakkuun dirqama. Baay'isa wayii ilmi dhiiraa onnee isaarraa si jaalate taanaan bilbila isaatii miti lubbuu isaatu dabarsee siif kennuudhaaf of duuban deebi'u. Gara qabxii arfaffaatti lufuu kiyyaan dura garuu hojii haaraa tokko eegaleetiin jira. Asumaan isin beeksisa. Akkoo work advisor and consultants jedhama. Namoonni biyya ormaa jirtanii fi gara biyya keessanii galuudhaaf qophiirra jirtan biyyatti galee osoo maal hojjedhee na baasuu danda'a jettanii yaada akkanaa kana qabdan hamma kaapitaala keessaniitiin 100 ta'uu danda'a, 500 ta'uu danda'a, miiliyoona 1 ta'uu danda'a. Kaapitaala keessan natti himtanii achirratti hundaa'ee hojii isin hojjechuu dandeettan muuxannoo hojii kanaa eessatti akka argattan, leenjii hojii kanaa eessatti akka argattanii fi akkamitti hojii jalqabuu akka dandeettan sirriitti isiniif ibsa. Kanaafuu namoonni tajaajila kana barbaadan lakkoofsa bilbilaa asirra isiniif kaa'e kanaan gara telegiraamaatiin kottaatii akka hojii barbaannaa jedhaatii na dubbisa. Meesejii hedduutu naaf seena waan ta'eef isiniif deebisuu dhabuu danda'a. Kanaafuu akka hojii barbaannaa qofa naan jedha. Sagalee homaa naaf hin ergina. Haala saniin isin dubbisee kallattii isin qabsiisuu danda'a inshaallah. Amaloota jaalalleen kan kee yookiin abbaa warraa kan kee gaafa shamara biraa sirratti daawwachuu jalqabu mul'isu keessaa inni biraa ammoo waan tokko si dhoksuu jalqaba. Baay'isa wayii osoo ta'eeti namoota wal jaalatan lamaan gidduu seekireetiin hin jiraatu. Adeemsa keessan, oolmaa keessan, kaayoo keessan gidduu osoo seekireetiin jiraachuu baate filatamaadha. Kun ta'ee osoo jiruu namni kaleessa waan keessa oole hunda tokkoon sitti himu. Waan qabu waan onnee isaa hunda sitti haasayu guyyaa keessa waan tokko si dhoksuu jalqabnaan oolmaa isaa hin beektu taanaan eessa oolte bakka akkanaa oole jedhee bakka san sitti himuu irra እያድበሰበሰ የሚያልፍ ከሆነ bakkee inni oolu sun akka ati beektu hin barbaadamne jechuudha. Kanaafuu ammas hariiroo keessan keessa jijjiiramni akkanaa mul'ataa jira taanaan karoora isaas wajjin haasa'aa hin jiru taanaan oolmaa isaas beeksisaa hin jiru taanaan waan tokko sitti himuudhaaf sirraa qoollifataa jira taanaan ammas obboleettii gadi dhaabattee of laaluun dirqama ta'a. Qabxiin jaaffaa fi inni xumuraan jaalalleen kan kee yookiin abbaa warraa kan kee gaafa shamara biraa sirratti daawwachuu jalqabe mul'atu ammoo miirummaan kan keetu waa wayii sitti hima. Baay'isa wayii saayikolojiin maal jedha beektu namni tokko even osoo rafaa jiru hirriba keessa jiraattanii halkan qixxee isinii rafaa jirtanii osoo namni wayii dhaabbatee isin ilaalaa jiraate
sammuun keessan isinitti hima. Laalaa isin bar rafaa jirtani. Bakka isin raftanittu akka namni wayii dhaabbatee isin laalaa jiru isinitti himee hirriba keessaa isin kaasaa jedha saayikoloojiin. Wanti akkanaa isin mudatee hin jiru. Kana jechuun qaamni namaa, miirri namaa, sammuun namaa wantoonni tokko tokko jijjiiramaa jiru taanaan dursee beeka. Jaalallee kan kee irratti waan tokko tokko jijjiirama tokko tokko argaa jirta. Keessi kan kee isa shakkuu jalqabeetiin jira. Waan keessi kan kee sitti hime san ati garuu fudhataatiin hin jirtu. Garuu gaafa guyyaan darbite, gaafa wanti sun ifa bahee ija kan keetiin agarte, bar shakkeetiin ture bara. Shakkeera ግን ittiin dubbanne malee. Shakkeera garuu keessa kiyya amanuu hin dandeenye malee jettee waan kaleessa keessi kan kee miirri kan kee sitti himaa ture san of gaafatta. Kanaafuu osoo kaleessi hin dhufin har'a dursiitii of laaluudhaaf of yaaluudhaaf yaali. Keessi kan kee miirri kan kee waan san jibbaa jira taanaan sitti himaa jira taanaan maaliif keessi kiyya shakkuu jalqabe jedhiitii of gaafadhu. Sarraawundiingii kan keetii fi kan isaatis cheek gochuudhaaf yaalii sin jedha. Obboleettii qabxiilee jahan sitti hime kanneen keessaa atleast afran takka argaa jirta taanaan akkuma duratti isiniif hime keessattuu shamaraaf wanti akka yeroo qaalii hin jiru. Shamarri takka yeroo barachuu qabdutti yoo hin baratin, yeroo hojjechuu qabdutti yoo hin hojjetin, yeroo heerumuu qabdutti yoo hin heerumin, yeroo ilmaan godhattee guddifachuu qabdutti yoo hin guddisin bara barri tare bara dargaggummaa fi bareenni isii feed godhe gaabbuu jalqabdi. Akka boruu hin gaabbine har'arra dhaabadhuuti daandii kan kee sirreeffachuudhaaf yaalii sin jedha. Akkuma duratti isiniin jedhe qabxiileen kunniin isin gidduutti wal shakkii uumuudhaaf osoo hin taane akka dursitanii wal ilaaltaniif isin fayyada waan ta'eef isiniif hime. So guys viidiyoo kiyya kanarraa kanarratti golame yaada qabdan koomentii irra naaf ka'a. Akkasuma viidiyoo kana laayik gochuudhaan akkuma viidiyoo isa darbee vaayiraal baasaa isin jedhaa. Viidiyoo biraatiin wal agarraa. Nagaan naaf tura.